رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya, barnoota kalee baranne keeysatti namni gartee qalbii mana dhiisee yoo rafee hirriba firraanfitee kataa'ee miilarra muguu kun hin dalagu. Har'a duuba maali? Dubbii har'a kana dubbii jaba duuba gizeen qophaa'uu barbaachisa. Waa xiqqoon dhaggeeffadhee karaa dhaabee deema kajuus hin ta'u. Har'a dubbii jabdu lakkuma wal boodatii walirra jabaan baase kaboodaa irra jabaan ilaa saxraa macarrashatti yoo hin finne dhamasaa arguu hin dandeessu. Akkasii eegalla. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahim. Abdullah ibn Mas'ud jedhaniini. Abdullah ibn Mas'ud, yaa subhaanallah, Abdullah ibn Mas'ud namni waan beeyne ammaas keeysa waa xiqquma duuba ijoolleen madrasa qaraatii hadiisa wajjin hadiisuma qara'uu seentee hadiisni Abdullah ibn Mas'ud hin jirre hin jiru. Duuba namni gariin amma hadiisa sana akka qaraanu kun gariin isaa hadiisa waa xiqqoo qaba. Duuba bakkuma takka takka dhufa malee hedduu hin jiru. Kanneen kun gaa warra sahaabaa keessaa warra ilmii ciccima warra sani duuba abdalloota jedhanii lakkaawan. Maal jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam? Man sarrahu an yaqra alqur'aana, namni qur'aana qara'uu feetan akka Rabbi biraa bu'etti ilma haadha abdii irratti qaraadhaa jee duuba. Ilma haadha abdii jedhee duuba akkasii beekamaadha. Ibnu Ummi Abdii jedheen. Namni qur'aana akka Rabbi biraa bu'e qara'uu feetan ilma haadha abdii irra qara'aa jeen. Laal, maaragiin takkitti tun jaan duuba. Laal, nabiin amma qur'aanni namni akka Rabbi biraa bu'e qara'uu feetan narra qara'aa hin jenne duuba. Ati dubbii sana jabeenyi si ilaali duuba. Sila akka Rabbi biraa bu'etti kabee kun nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. Gurbaa sahaabticha kanaaf fuudhee isarra qaraa akka Rabbi biraa bu'e yoo barbaadan jechuun khalaas, asii achitti maaragii biroo nuu barbaadan. Kaana yawma idin, guyyaa dura nabiin keenya achi as bahe gulaaman, mucaa yaafi'an darmii ture. Ijoollee daddarmii jedhanii kan amma bakka ballaqiinsa dhiyaatu tana ijoollee akkanaa ture duuba. Lam yujaawizu lxuluma, laaluno bakka namni dirqama amantiitti fuudhu bakka ballaqiinsa jedhan amata 15 ol hin dabarre jedhan duuba. Gaafa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ergaan as ba'u san duuba ama 15 hin dabarre duuba. Dubbii waa xiqqeenya keessa jirtu, dubbiin imaana malee umrii dhaabe. وكان يسرح في شعاب مكة، نبوب بالال خار غار مكة خيسا قاوة قاوة غارة غارة قبدي وني غارة مكة خنا خيسا بوبا نمر فقاته guyyaa waan namaatiin wal quban qabu ganama bobba'ee galgala gala. Maal dalag? ومعه غنم يرعاها لسيد من سادات قريش عقبة بن معيط. Re'ee Uqbaa eega. Uqbaa bin Muciid yani sooreysa Qureeshiidha. Re'ee Uqbaa tiisa inni kun duuba. Ganama re'ee fuudhee gaara ba'ee galgala gala. Waan hawaasni itti jiru waa takka quban qabu duuba. Rabbi yoo khayriitiin fide gaaratti sitti fida duuba. Re'ee tana bira oola, umaa quban qabu, re'ee Uqbaa eega. كان الناس ينادونه، ummanni akkam jedhanii yaaman? Maqaan inni itti yaamamu Ibna Ummi Abdi jedhaniini. أما اسمه عبد الله بن مسعود jedhaniini. وأما اسم أبيه فمسعود، أبان سا مسعود جام. Ilma haadha abdiiti beekamaadha duuba. Haadha isaatu haadha abdii jedhaniini. كان الغلام، gurbaan kun يسمع بأخبار النبي صلى الله عليه وسلم الذي ظهر في قومه، نبي أمة سا خيسان إرقم خنا، أمة خيسان أسبي خنا، واي ساني دقيا جان. وما isa yaachisu immoo maaliif? Waan umrii isaa lisigari sinni, umrii isaa ijoollee haatiif jecha hedduu miizaanatti hin kennu duuba. Tokko dhufee bar jedhanii gandi haasa'u numa dhagaya duuba. Waanis guyyaa namni re'ee gaara oolchu, namni re'ee eegu deemee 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 booda aqliin isaa hanguma re'ee deebiti duuba. Yoo Rabbi nama dhaqqabe malee hedduu achi bira cufuu hin dandeessu. Waan guyyaa gaara ooluuf jecha ooduma xiqqoo xiqqoo takka qaba malee hedduu isa si yaachiftu. Ijoollees ammas duuba maa ergamaa baga ergamee waan juu keessa jiru inni isaa tokko. Waa wanni dur gandi qabu sun itti jabduudhaa miti, amma dhufes itti jabaadhaa. Ijoollee waan umrii isaa gama ijoollee taate xiqqaadha ture. Oduu isaa dhagaya. Maaliif ittiin dhagayamne jennaan. Moggaa takkaan inni ijoolleedha, waan akkana yaadda'uu hin geenye. Moggaa takkaan ammoo ganda quban qabu, hawaasa Makkaa kanarraa fagaatee oola. Faqad da'a balaal inni aadaansaa ganama re'ee Uqbaa fuudhee baya ganamaan. ثم لا يعود deebi'u re'ee saniin إلا إذا أقبل الليل, yoggaa halkan dukkanaayo malee hin galu jee duuba. خلاص, hedduu nama quban qabu duuba. وفي ذات يوم, gaaf tokko isuma re'ee gaara keetiis nam tokko isa bira jiru. أبصر الغلام المكي عبد الله بن مسعود خجانين كني أرجع كهلين, nama lama waa tara janiin gartee, nama ciccimaa kana gartee waa tara janii yoo qancara janiini, nama lama waa tara arge jaallaal itti dhufan bakka inni re'ee eegu sanii duuba. Jarri kun yoggaa akkan laale akkana sodaan Rabbii fuularraa mul'atti jedhu. Nama Rabbii tokko, nama Rabbii fakkaatu be, nama iyyaaloo fakkaatu hoggaa dhufe ni beeytaa mi adda. Iyyaaloonis bar milikata qabdi, namni Rabbiis milikata qaba. Iyyaaloon qoree baaftee deemti yeroo kanaa be, mataa kun akkuma tokko jira, huccuu isa akkuma tokko jirti, deemsillee kanamaatiin walitti galu, waan hafii takka gartee ta'a, waan akka tokko takka ni beeka. Namni kun nama batatteedha, kun nama nagayaati, namni akka bal'aalee beekaa bara. Nama jara tokko kanama Rabbii fakkaatu bakka inni re'ee eeguu itti dhufe jaaltuuba. يتجهان نحوه, gama isaa deeman, fagorraa dhufani. وقد أخذ الجهد منهما, laal dadhabbiin hizaaban irraa mul'ate, dadhabanii jiran, aduu keessa, aduu Makkaa san keessa yaa'an. واشتد عليهما الظمأ, dheebuun irra jabaate, hamma hidhiin isaanii tun goggoytuti jedhuuba, laagaanis goggoyti. حتى جفت منهما الشفاه والحلوق, laagaa janiin. فلما وقف عليه سلم, وقت dhufan "السلام عليكم" janiini bar جالت لام توا بخامي ولا عليه فرا. وقال يا غلام, ومجا احلب لنا من هذه الشياه, أبو ما رأيتنا رانو علمي ما نطفئ به ظمأنا, waan dheebuu firraa deemsifnuu yoo dheebuu firraa dhaamsinuun re'ee tanarraa nu ilmii janiin. ونبل, waan hayidda keenya ittiin jiifnu jamucaa, dheebuun goggoysitee janiin. فقال الغلام, mucaan ni je, "لا أفعل," hin elmu jeen duba. Hay, maali moo? فالغنم ليست لي, re'een tiyyaa miti, anuman eega malee re'een tiyyaa miti. Yaa gaafa suma jaba duuba, nama garii Rabbi akkanuma jabeessa duuba. Way dalagaa Rabbii kanaa duuba, waa haqa namaati fi jinnis hin beeku, ijoolleesi waa homaa hin beeku, laakiin re'een namaati ani hin elmuu jeen. وأنا عليها مؤتمن, ani amaanaan na kenname jeen re'ee tana duuba malee namaa ilminaan hin jenne, ani re'een isin elmuun qabuuya. Jari lamaan kunis jara baasaati. فلم ينكر الرجلان, dubbiin iyya kana irratti hin moromne duuba. Ajaa'iba, ajaa'iba, akkanuma lallaalanii itti wadiisan duuba, mucaan kun ajaa'iba qaba jedhanii. وبدا على وجههما الرضا, jaalalaa fuularraa mul'ate. Yeroo mucaan kun deebisaa kana kenne jarri lamaan ni gammade jedhan. Sila akkamiin nu dhoorka jedhanii ka lolaniimi, jarri ni gammade jedhan duuba. Jechi kun jechi nama gammachiisu, amaanaadhaanii amaanaa namaa ilmuun danda'u gadi jee, jarri irraa gammade jedhan jarri lamaan kun. Jarri lamaan kunis kabaasaati. Jarri kun lamaan eenyu jedhanii qalbiin nama rarra'uu sin ooltu. Ittuma gayyaanii laalloo kuma bira geenyetti abbaa Rabbi godhe haa ta'u, maatii fi waswaasin abshira, abbaa Rabbi godhe haa ta'ani. Amma jarrinis irraa jaalatanii hojaan jecha inni jee kana duuba. Wayta tana ثم قال له أحدهما, jara lamaanirraa tokko mucaadhaan ni jee duuba, "Mee hayaa eega re'ee ilmuu didde, دلني, na qajeelchi, ilmu re'ee tanarraa ta hormaan isiin hin qabatin, amma dura re'ee korbeeysinuu ittiin hoboobsin san agarsiisi" jeen duuba. Sun re'een akkasii aanan qabdi duuba, ilmoo xiqqoo korbeeysinuu ittiin hoboobsin jechuudha, san agarsiisi jeen mee re'ee tana keessa. فأشار الغلام إلى شاة, gama re'eetii xiqqoo takka, ilmoo jedhaniini, ta isa bira badunoo tanaa'uu korbeeysi takkaan tuyne xiqqoo tana jeen duuba, xiqqoo tuni tan agarsiisee jedhan. Yoggaa kana namtichi amma gaafate sun فتقدم منها الرجل, re'eetichi dabreetuma miilaan qabee gurruu siidhaa akkanuma haa ta'u. Re'een akkasii bar gurruu hin qabdu, muchuma Rabbitti uume hammana qofaa irra jira. Re'een beeytanii gurruu qabdu bar, laakiin waan boru gartee aanan baasu san amma san qofaa irra jira duuba. Akkanuma gurruu sii haa xaaweetuma namtichi harka isaatiin waan raqqare je. وهو يذكر عليها اسم الله, "بسم الله، بسم الله" jeetuma re'eetti akkanuma qaqqabe duuba. Mucaan biruma dhaabbatee ilaala duuba. Akkam godhuu deeman reechi maal itti qaraan jee qaraatis waan beeku inni beeyte ittuu qaraan irra re'ee dhaamee usaayyootu biruma dhaabbata duuba numa eega duuba. Lubbuu isaa keessaan maal jedha mucaan re'ee ni beekaa mire way ajaa'ib wama sayoomi asi re'een xixiqqoon takkaa korbeeysinuun qabatin aanan baafte jeetuma dhaabbatee ilaala jedha sabab ummanni fayyaa qabaa jee sabab ummanni kam dhawata jee re'ee korbeeysinuun qabatin keessa aanan barbaadanii jeetuma dhaabbateetuma laala jee innis qalbuma keessa jaabeetee isaan hin jiru way ajaa'ib takka nu qabattee mee usaaluma jaa duuba. Oduma inni dhaabbatee ilaalu namtichi numaa haa taa'u ohumatti jejjee bismillah bismillah numa jee laakinna dar'a shaati gur'uun re'eeytiidha osuma dhaabbatiin akka nama hafuuratti afuufee garte akkasuma guutamte duuba. Aanan irraa lafa buusee duuba. Aanan watafiqa labanu aanan irraa burquseen aanan guddaan halafa yaa'u re'ee waatti kanii dhoorkan gartee aanan kan yaane darajaa san ga'e duuba. Aanan irraa bee haana safaata ajaa'iba kun. Namticha kuni du'aa itti godheemi kun deemeetuma dhagaa akkana boolla qabu barbaadee fide duuba. Bargaara bakkitti wanni qadaannis hin jiru wanni re'eetti ilmanis hin jiru waan kan jiran. Dhaguma gartee akkana akka qoriidha. Dhaguma kana fidee dhufe namtichi kuunis. Aanan dhagaa kana ilmee guute duuba. Ni dhugan isaa fi saahibni isaatis irraa dhugan jirri lamaan kuni atuu duute yoo dhugu biraan jaa jiree namaa eedaa abbaa. Ufii dhuganii kufanii atuu maru dhugu jedhanii naggennan jee duuba. Anis hin dhugee jee duuba. Ani dhugu oomsuuf hin dhiyaadhu jedhaan yoo dhugaa rabbii feetan jee waan kana kanuman aanan dhugu kana qalbii tiyya dhugoomsuuf hin dhiyaadhu jee aanan kun akkamiin re'ee tana keessaa bahee tanumaan na dhiibu jira jee hayri ilmoo re'ee akkamii aanan ba'a. Tanaan na dhiibu jira jee kanin aanan dhugu ijaan argu jedhu. Qalbiin tiyya na dhugoomsu jedhu. Samaali dhiiroo manjaa jedhu. Firraa na obaasanii ufiifis dhuganii yoggaa nuti hundi quufnee dheebuu baane namtichi qaala rajulul mubaarak jee bar gurbaatu jaa qallichi barakaa qabu sun jee amma beekee barakaa qabaa argee jiru duuba namtichi barakaa qabu hareeyitii eebbisee akkasii aanan keessaa baase sun ammas ni jeen gur'uu reeyititiin bakka teetti deebi jeen duuba akka yeroo duraa jirtu deebi jeetuma gur'uu ajeetti kenne gur'uu re'ee gur'uun sun famaa daala yanqabidu akka gartee waan feestaala ibidda keessa godhu gartee osuma walii jettu gur'uun bakka si deebite jedhu. خلاص aanan nu obaasan jedhuba حتى عند ذلك قلت للرجل المبارك mucaan kun nama hamilee dheerat namticha barakaa qabu isaan abaluun beeku beeyte yaa isin warruma ajaa'ibaati mee waanuma re'ee tana qaraate san rabbu waa isin barsiisi jee duuba waanumatti qaraate san duuba waan ittiin qaraatee aanan baafte kana hay faayidaadhaami yoo itti qara'ee guyyuu aanan hin baafate isa faayidaa dhahu mucaan ofii afaan gogogaa gaara san keessa gadi re'ee eegaa mee waanuma itti qaraate san waanuma san na barsiisii jee duuba faqaala lii naan jee duuba innaka ghulaamun mucallamun ati mucaa barnootaaf hamilee qabu jee duuba mucaa jabaadha naan jee duuba akka manna bira kutan jee duuba tana qara'uu dura gaa wayi waan namarraa fedhamuu jira waan san hin guunne mucaani bismillah bismillah jaa oolus uumaarraa arguu danda'u beeyte dura waan guutuu barbaachisuu jira beeyte karaa sanaan dhuftu malee akkanuma nama arge lafaa ka'ee bismillah bismillah jechuudhaaf waa buusuu hin danda'u beeyte bismillah asii wajji walii hidhaa ta'uu qabdu duuba yeroo kanaa malee itti bakiilumaniitii miti jechuun hin jaakadiisaniif duuba هنا كانت هذه بداية قصة عبد الله بن مسعود تنجل قبني إسلام ما عبد الله بن مسعود تجل قبني درا واي إسلام ما وجنجل قبني إيغلتين سأسر رأي دوا أرقم را دبين دوا مالك إذ لم يكن الرجلان دبين ما سجنتين نمتكي بركة أبو خير جوسون نبي خير صلى الله عليه وسلم صاحبني ساسون مو أبا بكر تجاد دوا gaara makkaa keessa yaa'uu jiran gaafa san duuba nabii fi abbaa bakriitti dhufee bari isaanii bira jiru duuba nabi lamaan sun tokko nabi tokko abbaa bakrii duuba qareeyitii eebbisee sun nabii keenya sallallahu alaihi wasallam maaliif gaara keessa yaa'an qureeshiin cinqii itti buuftee azaa godhanii ikhtiyaaruu malee akkanuma gaara keessa firaa yaa'an kanitu kanuma oduma yaa'an guyyaa tokko gaara keessa dheebuun fitte duuba ولشدة ما أنزلت بهما بلا قريش اتبوفتيتو أكسي أوفا جدوا. Cinqii isaa mudatteetu guyyaa san namni hoggaa rakkate kanuma arge deema. Akkasi duuba guyyaa kana Abdallaahi kana qalbii isatti waa katabaman jee duuba. Namtichi re'ee itti ilmoo re'ee keessaa aanan baase kun waa kasafaatii miti jechuun duuba. Guyyaa kanarraa qalbii isaa seentee islaamummaan asii eegalamte jedhan. Wakama ahabba al-ghulaamu rasuula sallallahu alaihi wasallam, mucaan kun akkuma nabii keenya sallallahu alaihi wasallam jaalatetti saahiba isaa kana jara lamaan irra dubbii ajaba dalage kana mucaan kun akkanuma irraa gammade duuba. Akkuma kana qad u'jiba ar-rasuulu sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenyaa fi ashaabtichi isaa kunis mucaan kana akkanuma ajaa'iba godhan jedhan duuba. Maaliif? Jecha mucaan kun jeetu ajaa'iba duuba. Maaliif? Amaanaa mucaa kanaa guddina. Watawassamaa fiihi al-khayra, mucaa kana keessatti khayrii yaadan jee duuba. Mucaan kun abadan ilma khayrii ta'uuf deema jaan jee duuba. Ati ijoollee akkana jettu agartuu bara abbaa fedhe amaanaa namaa jechuun ijoollee akkamii beekte boy hin jettu bara. Dubbiin kun nabii fi sallallahu alaihi wasallam abbaa Bakrii biratti dubbii jabdu ta'e jaan duuba. Mucaan kuni nama khayriidhaati, khayrii keessaa mul'ataa jaan duuba. Laala, namni waan amaanaa itti kennamte akkanatti amaanaa qabaachuu qaba duuba. Eega amaanaa nama kennamte hedduu jira bara. Waan tikasiiti si kenname, waan gurguriif si kenname, kanuma kanaame. Egaa waan eegiif si kenname irratti amaanaa jabduu qabaachuu qabdu duuba. Miizaanni namaa asirraa kaa duuba. Ijoollee fi xiqqaan qabu. Rabbiin ijoollee ruksaan goone shawwadaa caccabsadhaa jechuu ijoollee jee. Haati ergitee deebisaa fidi yoo jaan xixiqqaan tokko niiruma lamaa irraa cabsachuun sirrii ni beeka. Achirraa nama eegalti duuba. Egaa achumarraa qalalawiin si eegalti duuba. Amaana qalalawu jedhanii kana imaana qalalawu jedhaniiti qalalawiin achumarraa si wajji kaati duuba. Dura achirraa kaan achirraa baratan, amaanaa achirraa baratan, kabajaa achirraa baratan, waan namaa jabeessuuf irraa kanuma kanaame waan argan hunda ofirraa eeguu achirraa eegalan. Amaanaa waan namni tiisi jeesi kenne booda darajuma kanaani sadarkaa imaanaa ta waan namaa ofirraa jabeessan gaya namni duuba. Gaafani killee hate silaa haati harka na gubde wayin sangaa hatee arge kiyya muramaa jejaan duuba. Mucaan maqmaa isa akkanaa jira laal. Gaafan silaa killee fuudhe dura killee lukkuu fuudhe san haati tiyya ibiddaan na gubde, wayin sangaa fuudhee harki na muramaa jejaan mucaan haadha sarara laale duuba laal. Akkasii ilaal, xiqqoodhaan nama eegalti jechuu kiyya beekta. Si qabaan dura suutumaanii si jabeessan ballakkumaanii jeellaal. Wanni hundi dura xiqqoo xiqqoo si qabi duuba. Lakkan haada si dheeji laal. Si jaaran maal jette jan? Quba lamaan na qabi, anaa shaniin si qabaa jette jan duuba. Laal, ati qubuma lamaan na qabeeti. Namni isii quba lamaan akkasii qaban beekta, harkillee bitaadha. Isiinis bituma bal isii asaabul jahimuma, asaabu shimaaluma bar. Si jaaranis asaabu shimaaluma, dalaguma asaabu shimaal isiin. Namni isii harkisullee irra hedduu isaa harka kanaan qaba duuba. Hidhillee ni jallisan, sirriitti gadi qabani. Wanni hundi jalloodha duuba. Maal jette jan sijaaraa? Waan jette dhageessaniisi. Laal, ati qubuma lamaan na qabi jette, anaa shaniin si qaba duuba. Ati lamaan kanaa qabdaa, isin shaniin si qabdi, harka ba'uun hin jiru bilee kana. Laal, waan qalalawii biruman baane duuba. Ulumasii hin banne laal. Laal, taphaaf hin jees hin jaan. Taphni hin jiru asitti, safaataan hin jiru, lubbuu irratti safaataan hin jiru. በህይወት ሰፋታ የለም። Lubburra safaataan hin jiru abbaa laal. Laal, taphaaf hin jee, taphaaf hin godhe, aa mogguman beenu. Asin tuqunan tuqin jiru. Yoo akkana ta'e qofa jalaa baatu tuqannaan khalaas. Yaa wayi lakka ufiif si qabdi kana. Laal, waan faradaa fi bala bocolu hunda numattuu hin dhalu. Faradas ufumatti hin barre duuba. Amaanaa balleessu ufumatti hin barre. Niiruma xiqqa ofirraa eeyda dura. Konfaan mala waa qaba duuba. Haadha tiyya dura haadhuma barataniiyu. Kama haadha abbaa saniitti waa jabeessuu barataniiyu. Mataa hiyyeessatti haaduu baratanii jedhan. Ijoollee abbaan qabne mataa isaanii sanitti haaduu barataa jedhan maqmaa isa Oromooti. Maa itti baratanii beeka beeku yoo raate maal waa qabaa maqmaa isa kun hedduu nama gammachiisu. Mataa hiyyeessatti haadiinsa baratanii jedhan duuba. Haadhumarraa kaasan. Amaanaa asumarraa bara. Kama saahiba fi qalama saahiba fi jabeessu waan namaa tuquu dhabu. Asumarraa amaanaa asumarraa nama hojii guddatti hin jedhu. Booda guduunfaa beeraa mudhirraa nama hiikuu bakka hogga siraas kaajii ta'enis kana jalaa bayan laal. Hogga asitti amaanaa firraa eeyde booda kiisha namaa eegurraa duroomta duuba. Akkasii bar funaana asumaa baranii bar funaana wajjuma guddatan hin guddatinaa wajjin. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Laal, funaana namni funaana bare. Yoo namni bira dhaabbatee of fooqillee kiisha harka kaa'uu deema jedhu eega bar namni guddaan bar bakka wanni taa'u. Namticha qaamni nyaatee kana jiru kiisha harka kaa'ee fakkaataa jee kan laala duuba. Funaanni si wajji guddata laata. Funaanaan baratinaan. Laa hulaasaa achuma cufaa biraa duuba. Hulaasaa achuma hidhaa laata. Laalaa gaa mucaan kun lam yamdi ghayru qaliilin waa xiqquma dhaabbanne hattaa aslama Abdullaa bin Masuud islaama yoo duuba. Laal khayrii rabbi akkanuma oofee nama fida. Waa xiqquma dhaabbanne Abdallaan kun islaama yoo duuba. وعرض نفسه على رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي بلبوسا خنه جاسي خادمون قبايا ارغما ربي جيبو رئي جلا ربي نباسي خدمه نبي ركد جدا ربي كل جابا قبلا غارا رئي خيس اورسي رقل نبي خادمو ديبس فودعه الرسول صلى الله عليه وسلم نبي ربي صلى الله عليه وسلم هاي وما خادم يوف برخاي. ومنذ ذلك اليوم قياسن الراهي عبد الله بن مسعود انتقل الغلام المحظوظ مجان ملكي ابو خون مجان هري بدو قود ربي برا ابو خون عبد الله بن مسعود خون من رعاية الغنم تخر إرى إلى خدمة سيد الخلق والأمم غرا خدمة نبي خينيا جرجير مرئي خادم الرادوة لا ربي كفروا قبلا رئي خادم الرادوة درجة ما لا يروما تيكو درجة سافر غازي ربي وانا من عمري تركتوني دي نبي بران كي دوبا صلى الله عليه وسلم وجا ربي قودك تولش دوبا. لازم عبد الله بن مسعود رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله يكون نبي خينيا متنجان ملازمة الذل أكا قاددون في نمتي جوه الدباني أكا قاددون أباو في الرمبانيتي نبي الرابو يادو كبير بيكو نبي متنجان دوبا. فكان يرافقه في جحلي أبو نبي بيجروس إسا صاحبا وترحالي أبو نبي سفر ديمز ويصاحبه داخل بيتي ما نبيتي بما نبي رعالتس عبد الله نبو برقرت جادوا تكو مالي ورم ilmaan warra kana hanga se'an takkati duuba. إذ كان يوقظه إذا نام يو نبيين كي صلى الله عليه وسلم رفع إساء دم إساء يوغا نبيين ديكاتشو صلى الله عليه وسلم وانا كغردو وان برباچو دهو إساء تولچافي خوب اي نبي خيغا صلى الله عليه وسلم يوغا إن خا إساء تولچافي يوغا إن تاوف إساء قبافي أكنا دلقا دوبا نبي برقل دوبا صلى الله عليه وسلم. ويحمل له عصاه أولي نبي خينياتي في سواك هند قفيسه إساء قبافي صاحب السر جانيني ويلج الحجرة بين يديه وبنبي منسا سيرو درا إساء سيري لالا ما شاء الله درجات راركا دوبا عجابي وقدك نبي رامبو دوبا. إيقا وردياته ولي ورديا نبي محمد توقاري دوبا صلى الله عليه وسلم. إيقا أفهم بقوقا قوي قبتين ما تقوى إيقا أولو را خادم نبي محمد كتابي راحة سبحان الله. أكان عبد الله بن مسعود ناس الآخرين الكتري رجاري دوبا. بل إن الرسول صلى الله عليه وسلم نبي كينيا هيما قد إبجا يروما فيدت ألان دابتي من خيسين جين دوبا. جرو نبي كجانين جرو بار يروما فيدت من خيسين جين إجتين سيأجي كابوس جرو جين دوبا بكا أبا فدي وجاسون جاتو كوردو جين دوبا. شوف صدركان بنمني كوي جول أجي تبي كثير والله ترى يوم ملايكة تكمل ملايكة حاسوني سر نمانجر وبيك جين دوبا. لا لا واتك في النبي جين حت مال جني يا أمبودن ماو صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا إكتي نبي جني يا من جدو بك صاحب سر رسول الله جني جندو هاي كتي نبي إسبرا جرت جاني. ربي عبد الله بن مسعود في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود قم نبي خينيا خيسا قد فمي فاهتدى بهديه كجلو نبي خينيا قبته وتخلق بشمائله حال نبي خينيا فكاته وتابعه في كل خصلة من خصال قسن أكا أديم سنبي هون خيستي إسجل ديم دوبا. مال جامع حديث خير تكلا جلال إن أقرب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم نمني نبي خينيا ديهاتو جان جمع حالتي في جمع عملاتي في جمع أفتاتي في بفما هندت نبي محمد فكاتو ilma haadha abdii Abdallah ibn Mas'uudii jaan duuba. Deemsa deemu kanallee xiqqoo malee akka waan akka nabi deemuti jaan duuba. Akkasii nama jala gudee tokko akkas fakkaata. Deemsi deemullee akka deemsa nabii fakkaata jaan duuba sallallahu alaihi wasallam. Haala amalaa fi bifti hundi uffataa fi hundi akka nabi Muhammad fakkaata jaan sallallahu alaihi wasallam. Maal irraa dhufa akka hundi beekta? Namni hogga waan takka jaalate, waan namni sun jaalatus ni jaalata. Uffata inni uffatu uffatuu fedha. Akka inni fakkaatu fakkatuu fedha. Akka inni dibatu dibatuu fedha. Akka inni filatu filatuu fedha. Akkanuma kanaa fedha. Xabiyaa kanaatu osoo deeman wanni nama dhaalchisa duuba. Akkuma waan nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam fakkaatee haala amala keetti nabii keenya galee jedhan duuba sallallahu alaihi wasallam. وتعلم ابن مسعود في مدرسة الرسول صلى الله عليه وسلم. ابن مسعود ني برته مدرسة نبي محمد برته يا جادوبا، مدرسة نبي محمد صلى الله عليه وسلم، خبر سيسان سا نبي محمد صلى الله عليه وسلم. Isin sallallahu صلوات buuftanii. البخيل من ذكرت عنده ولم يصلي علي. Irra bakhiilli nama maqaan kiyya bira kaafamee nagayaa fi rahmatan irratti hin buusinii jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakhiila nama maallaqa nama dhorkatee miti bakhiilli laal. Amma wanni kun wayi kafaltitti haajama. Nama waan kafaltitti hin haajamne bakhiilomeetu irra bakhiila jedhama. Maallaqni keeshaa fuutee kennitaa miti, xiqqollee haa tuban nama dhagayama beeku. Bakhiila taatanii dhumame nama. رغم أنف جلال funyaansaa lafa waa rigamee jee, nama maqaan kiyya biraa dubbatamee salawaatan buusin jee, waa funyaanii lafa dhawee jee duuba. Nama funyaan kanaan kufi gartee gatti yaa waylamu. Deem baas ijoollee sun. Egaa Abdullah bin Mas'ud eessa barate? Madrasaa kamii barate? Madrasaa nabii keenya barate sallallahu alaihi wasallam. Barsiisan eenyu madrasaa sana? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. شوف يا أخي, namni bakka kana harkatee asin barate, yaa subhaan. Madrasaan tun namuma isiin oomishte duniyaa gubbatti. Yaa jaynoota abbootii waraana hooggantu duniyaa gubbatti. Yaa culamaa ilmii hooggantu. Hayyoota bulchiinsaa, hayyoota seeraa hamanni kun oomishee baase, yaa subhaanallah. Irrumaa rifate duba madrasumaan takkitiin duba barsiisaan Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam. Hayyoota seeraa akka maal jettanii, Shureyh Ilqaadi fi Iyaas binu Muaawiyaati, yaa subhaanallah. Namni waan sallaale amata 70 qaadummarra taa'e wanni duuba. Ama 70 Shureyh Ilqaadi ama 70. Ama 70 qaadummaa dalagara turte gartee seeruma duniyaan baafate. Hayyoota seeraa, warreen ilmiidhaa, abbootii waraanaa ta duniyaa tana laal akkana muka lulteen ama 23 keessatti madrasaa kamirraa baate beektaa? Madrasaa tanarraa baate. Barsiisan siidhaa namtichuma tokkicha duuba. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam madrasaa tana barate duuba. فكان من أقرأ الصحابة للقرآن. نما صحابة خيسا قرآن الربي خطي دوبا قرآن خد، وأفقههم معناه هيكا قرآن خربي خماس، وأعلمهم بشرع الله، شريعة ربي، سير شريعة وانجان الربي خانماتي عبد الله فدوبا. ولا أدل على ذلك، واني خنرن ما قجلتم laal، wanni kanarra nama qajeelchu hin jiru jee، من حكاية ذلك الرجل، oduu gaaf tokko namtichi tokko odeeyse takka irra jee. Laal, oduu san yoggaa laallee namni Abdallaa kanarra Quraana beeku hin jiru jechuu beekuu dandeenyaa jee. Namtichi tokko gaaf tokko أقبل على عمر بن الخطاب jee. Isaa Arafa dhaabbatu namtichi tokko Umaritti dhufe jee duuba. Guyyaa Arafa Umarii Arafa dhaabbatu. فقال له جئت يا أمير المؤمنين من الكوفة، biyya Kuufa irraa hin dhufe jeen jee duuba. Kuufa iraaqitanii beeytame, biyya Kuufa irraa hin dhufee jeen. وتركت بها رجلا، nama tokkon biyya sanii dhiise jeeni، عالما bulbula، يملي المصاحف، Quraana qara'u jeen، عن ظهر قلب، qomaa ka Quraana qara'u jeen duuba. Hizbiidhaan, hizbiin ka qara'u jeen. Hizbiin beeyta, ka Quraana hizbiin qara'u kana biyya Kuufatti dhiisee biraa dhufee jee namtichi kuni bara. Dhalama naannoo Kuufaa san kaa yeroo sanitti namni Quraana hifzii qabu hin jiru duuba. Umar ni aare jaan. فغضب عمر jechuun ija kanarraa aaree, dallansuu jabduu aaree jaan. Odoo taa'uu Umar akkana guddatee hooraa gaalaa guutuu kee jedhan inni aara qaamni bokoqee aara kaasisa takkaa gari lafeetti itti dhagamte jecha kanan taaneef duuba. Kami namtichi Quraana qomaan karaa mucaa kun jiru kun jee. Maaliif amma Qur'aana san ni sirreeyse ni balleeyse isaatu hin beekne. Namtichi hooma argee faarsa jee rifate baruma. Amma Qur'aanni akkam ta'e jee irraa rifate baruma. Rifaatu hooraa gaalaa guute jee Umar akkam hangana ga'ee akka waan afuufanitti aarri. Waqaala man huwa wayhaka, eenyu eenyu namni sun? Yaa Rabbi rahman si haa godhu yaa abbaa jeen jedhu. Qaala Abdullah ibn Mas'ud jeen namtichi bara. Abdullah ibn Mas'ud jeen. Abdullah ibn Mas'ud jedhama, nama haafiza takka nama kanaa hin agarre Kuufa amma biyya teenya nama kanaa jira jeeni bara. Bara gammachuma himuu jira horii. Umar kunis ammoo waan biroo haaru jira beeku. Kami namtichummaan inni kana itti amanee Qur'aana hifziin qaraa jee namtichi kun akkana qalbii isaa fuudhamte kuni jechuu waswaasee bara. Namtichi sun yoo amma nama kara malee jiru ta'e kute kunis bara akkana mirqaanii amma akka faarsu kunis wajji kute jechuudha bara. Umar bara waan biroo rifachiisa bara, Umar waan biroo itti dhagamee bara. Yoggaan Abdullah ibn Mas'ud jedhu famaa zaala yanxafi'u, akkanuma Umar akka gartee gommaa hafuura irraa baasan akkasii irrachaa dhufe jee Umar duuba akkasii bokoke sun irratee irratee waliin deebi'e jechuudha. Ajaa'iba! Akkanuma irraa saaqamtee hatta akka durii deebi'e jedhuuba, akka duriitti deebi'e jedhuuba, akka Umarii duriitti deebi'e jedhuuba. Summa qaala, egaa naan jee jedhuuba. Rabbi rahmata si haa godhu, wallaahi jee jedhuuba. Maa a'lamu, ani waan beeku, annahu baqiya ahadun min annaasi, nam tokkolleen hafe jechuu, ahaqqu bihadha al-amri, jecha ammati jette kanaan kamalu Abdallah ibn Mas'ud irra jee duuba. Dhuguma jee, dhuguma agarte jee duuba. Namni amma Qur'aana haffaza, Qur'aana qara'a jedhanii dubbachuu malu duniyaa gubbatti hafeef hin taa'u jee isa malee jee duuba. Dhuguma jette, wasa'uhaddisuka an dhalika, mee waa si odeysuu jeen duuba, waa'ee kanarraa si himuu jeen duuba. واستأنف عمر كلام عمر، حاسوا سا إيغالي، فقال جدوبا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي كenya gaaf tokko yasmaru, ni waariyee jedhuuba. Waariyuu ni beeyta? Halkan xiqqoo turuu karaa halkan waarii jedhaniin. Nabiin halkan xiqqoo waariyee halkan tokko Abbaa Bakrii biratti ويتفاوضان في أمر المسلم، waa'ee muslimaa osoo haasawan, taligaa islaamaa osoo haasawan halkan duraa deemee waariyee jedhan duuba nabiin. وكنت معهما، أنا اللي إساني وجن جرا جدوبا، أنا اللي إساني وجن جرا جو. عمر جابر waan itti Abdallah kana darajaa isaa itti beeken si himaa dhagahii jeen duuba. Ani illee wajjin jira. ثم خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiin bahee nuti illee wajji baanee yoggaa oduma yaanuu hulaa masgida dhufne. فإذا رجل قائم يصلي، namni tokko masgida keessa dhaabbatee qara'u jira Quraana. Nama inni ta'es waan beeyne, sawtii qofa dhageeye jedhuuba. Qaraatii inni qara'u akka bishaanii kana godha jedhuuba. Qaraatiin akka bishaanii kana. Yoggaa kana nabiin keenya dhaabbatee dhaggeeffate jedhuuba. Osoo deemuu ala halkanii bara inni masgidaa qara salaatu jira. Nabiin ala deemu jiru sallallahu alaihi wasallam, sawtii dhagee nabiin dhaabbatee qaraatii sana dhaggeeffate jedhuuba. ثم eeganaa nu laalee jee Abbaa Bakriitii fi Umarii wajji jira. وقال من سره أن يقرأ القرآن، namni Qur'aana qara'uun isa gammachiisa. رطبا, jiidha akka Rabbi biraa bu'eetti haarawa kan wanni takka hin tuqin, فليقرأه على قراءة ابن أم عبد، akka ilma haadha abdii kan taa qara'u. Eedaa namni kun isa kana duuba kan masgida qara'u jiru kun. Kan nabii keenya akka dhaabe kun sallallahu alaihi wasallam karaa deemu qaraatiin isaa nabi hiite duuba kanarratti. Aboo yoo qaraatan qaraatii isa kanarra qaraa. Akkana jee nabiin wayi deeme ammas numa dhaggeeffata jaan. Namtichi salaata fixatee taa'ee du'aayii godhu seene jedhuuba. Du'aayii taasisuu numa dhagaa duuba. Maal jedhe nabii sallallahu alaihi wasallam? يقول له سل تعط سل تعط، kadhadhu waan feete nirkatta, kadhadhu waan feete nirkatta jedhe nabiin duuba ala dhaabbate. Kadhu akka feete nirkattaa jedhe nabiin duuba sallallahu alaihi wasallam. Gammadee namummaa nu dhaabbate jedhe. Kadhadhu ni harkattaa, kadhadhu ni harkattaa jedhe. Nabii akkana juun hin dhagee nama kana nama safaataan see namni har'a maqaa kanaa yaamu haqa godhatu. Sahaabaa dachii gubbaa hafee ka jiru isa kana qofaa jira jee duuba Umar. Eeganaa Umar ثم أتبع عمر يقول، dubbii isaa walumaan dhaabee jedhu. فقلت في نفسي، lubbuu tiyya keessatti hogguma san maaliin jeeje hoggaan akkana dhageessan: والله لأغدون على عبد الله بن مسعود ولأبشرنه بتأمين الرسول صلى الله عليه وسلم على دعائه. والله غنمان عبد الله دقيتين إذا دعاء إسا خنبين آمين جيسان إسا هم مجرات جدوبا. صحابة يوغا وان نما تكو غمبا جدو أرغان دفنيه مليف دقني دوبا اتنين آفن دوبا. Hinaaffii hin qaban. Waan saahibni isaanii harkate hinaaffii hin qaban. Yaa Rabbi, sila akkas harkadhee numa jedhan malee isatti hin hinaafan. Naaddu aboo Abdalluman dhaqee gammachiisa jeboo dhaggeeffatinsa Nabii isa dhaggeeffate kanaa fi du'aa isaa ta Nabiin akkana irraa gammade tana dhaqeetuman ganamaan Abdallaa hima jeetin niyyaa tiyya qabadhee bulee ganama fagadowtu jee bar, ganamaan itti cabse jee bar. Yoggan dhufe, yaa Abdallah, eda bar Nabiin akkana osoo yaanuu sallallahu alaihi wasallam yaa obboleessa sii qara'u dhaggeeffannee du'aa tan teessan hunda dhagee aboo kadhadhu waan feetin hirkattaa siin jee du'aa uumateetu Nabiin aamin si jalaa jee bar jee. Yogga jee fawajattu Abbaa Bakri, Abbaan Bakri duruma dura dabreetti hime jee ganamaan. Laal jee, laal, aniin kun xabi'arraa jee, walaa wallaahi jee, yaa jarana, Rabbitni isinii kakadhaa jee. Maa saabaqtu Abaa Bakri, takkaa Abbaa Bakrii kana kheyrii dorgomee inni na dura dabru malee hin taane jedhuba. Abbuu Bakrii kan dadhabe jedhuba. Kheyruma takka taan ittiin dorgoma jee Abbaa Bakrii duruma dura kute jedhu. Laal, amma tanallee duruma dura himeefi gurbaa kama gammadee ee bar dhagaye laa dubbii tokko kan namaa jaaga. Bar dubbii tokko akka jedhu nama duraa laaftii bar. Ee bar dhagayeetiin jira, Abbaa Bakrii duruu naa hime. Haa ta'u gaa, atilleen gammaddee numa jaamta, laakiin dura nama dubbii kana himee laa qalbii namtichaa laa har adda godhee ta'uu hin dandeessu duuba. Kanuma kanaa miti. Duruu si dura tokko jee, yaa obboleessa, waa tana qofaa miti yaa Abbaa Bakrii kana jee, laal, wahuma takka kheyrii keessan niin dorgoma jee Abbaa Bakrii humna dura dabruu malee hin taane jedhu. Isuma kanan dadhabe jedhu. Gaaf tokko Umar fiigaa dhufeet horii kiyya cinaa tokko kennadhe jee. Warra kee yoo cinaa tokko inni dhiiseefi jee. Abbaan Bakrii fiigaa dhufeet horii kiyya hunda Rabbii kenne jee. Warra kee yoo innaan Rabbi irratti hin dhiise jee duuba. Laa, dorgommii akkanaa jira. Wal niyyataniitii miti. Niyyataniitii miti. Namni Rabbii niyyumaa wal dorgoma malee zaahiraa mi. Amma laal, Abbaa Bakrii naasi dura dhaqa, naasi dura dhaqa waliin janiitii mi bar. Akkasii miti. Akkanumatti niin jarrabee jee, laal. Wama kheyrii takka yoggaan ani niin dhawa jee addeele Abbaan Bakrii dura dura dhawe jee waan sana. Dura dura abadan Abbaa Bakrii numan dadhabe jee duuba. Gaaf tokko Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam mee namni arra nama dhibame gaafatan je, nama hedduu kan ta'u, mee namni arra nama ganama kana nama dhibame gaafatan jennaan Abbaa Bakrii ana jee jaan duuba, namni caaluma jee. Mee namni ganama kana janaazaa geggeessitan gara qabriidha, namni caaluma jee, Abbaa Bakrii ana yaa. Mee namni ganama kana nama nyaachiftan miskiina, namni caaluma jee, Abbaa Bakrii ana yaa. Mee namni ganama kana namni amma har'a soomana qabdan caaluma daanyi, Abbaa Bakrii ana maan jenna. Waan Nabiin nama qabate himan malee ta'u gaa. Namni haalli kun isa keessa walii qabame dakhala aljannaa jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Laal, guyyuma tokkotti waan inni dalagee oolu aduu guyyaa tokko. Soomana, miskiina sadakata, ka du'ee awwaala, ka dhibamu gaafata. Nama ka jiruu tolu, ka du'uu tole, ka du'ee tole, ka jiruu tole. Rabbii tole ammas. Laal, Rabbii tolee, namaa tolee, ka du'ee tolee, ka jiruu tole. Mee amma namni ganama kana qabrii dhaqee qabriin assalaamu alaikum jee mee harka baasaa yoo jedhan amma namoota tokko lama argama, namni hin jiru. Namni nama dhibamu gaafate ollaa kan kee yoo jedhan tokko hin jiru. Miskiina lillaa wa rasuul jiru tokkotti kan inni jiraa jedhu tokko hin jiru. Namni laal maana kana akka jirutti zeeruma yaa'u jira jechuudha, zeeroo. Mataa akkanuma jira. Mee namni irra zuurii saate yoo jedhama namni kun harka baasu ni mala, hundi isaatu salaanne bo'ee takkii tanallee haatu jedhanii takkii tanallee haatu asrillee salaanne jechuullee ni mala beeyte. Laal, kheyrii nu harka gabaabbate jiru, nu harka gabaabbate, nu harka gabaabbate. Laal, Abbaan Bakrii akkanaatiin na dadhabsiise jiru Umariin kun duuba. Abdallah ibn Mas'ud akkanatti maalummaa isaa beekee jee Umar duuba, maalummaa namticha kanaa. ولقد بلغ من علم عبد الله بن مسعود، لا beekumsa Abdallah kanarraa, beekumsa inni Qur'aana beekurraa maal jejan gaaf tokko, والله الذي لا إله غيره، Rabbii tokkicha gabbaramaan biroo isa malee hin jirretti isinii kakadha, ما نزلت آية من كتاب الله إلا وأنا أعلم أين نزلت وأعلم فيما نزلت. Aayaatuma takka ta Nabii keenya irra buute bakka isin itti buute fi waan isin buuteef an beeku malee hin taane jechuudha. Wallaahi jee kakatee duuba. Aayaata Qur'aana dila amma nuti kan nuti qaruu dadhabne kana mala. Laala, mana Rabbi nutti hin firiini, amma kan namni Qur'aana hin beekne as keessa waan jiru Rabbi nutti hin firiini, kolkoloo Rabbi nutti hin firiini. Ni jira jennee waan itti dhabannu. Qur'aana nuti amma qara'uu dadhabne, isaa katabbii qara'uu dadhabne kan bakka tokko tokko aayaanni kun itti bu'ees ni hin beeka, waan inni bu'eefis ni hin beeka jedhe. Laa, shuf, asi gaa bakki itti amma nuti itti hidhachuu fedha duuba. Laalaa, koottaa wama takka walii dhaabna duuba. Dubbii dheertuun gaarii miti. Nuu amma as taa'u kanaa fi obboleeyyan keenya xixiqqaa nu boodatti hafee fi namuma nu jiru nu dhaabbatu keessa namni Qur'aanan beeyne akkan argatu. Ani hanqanuma isin ilaamatu. Isin nama barnoota jirtanii mi? Qoy, quraana barachuun eeybiidha, qaanyi qaba. Quraana wallaaluu yoo? Islaama ta'ee namni quraana isaa kana wallaaluun, quraana matnii dubbisuu hin dandeenye, Ingiliz qofaan hiikkaase, kan Ingilizanyaa san naa kennaa jettee hiikuma qofa dubbisuun maanaa ni qaba. Khalluu baalakum laal. Namni quraana bilaal. Kanuma laal. Zaxanaa maarroo keessatti maal niyyattee 98 kana FM teenya qucaacan tunillee maal jettee? Amma mee bar amata baranaa kana maal niyyattanii? Maarroo ani akkana niyyadhee, qoonqoo dalagee mataa kiyya danda'u, qoonquma ofirraa baasu, waan akkaataa kan bara himne dhiyoo tana bara. Isin gaa maqaa keessa waa keessatti hin dhageenye, nama hedduu himee bara. Kunoo ijoollee laata waahil jirtu achi waraqaa katabdii bara waahil jirtu. Ani guyyaa tokko tokko fuudhee laala. Wama keessa jiru laala jeetiin guyyaa tokko tokko laala tuba. Waan akkanaa kan keessatti dhaga'e hoggaa dhageeffate duuba. Guyyaa sana addisuu ammas jedhanii, anis waan akkanaa iqqitii godhadhe, ani waan akkanaa irraa dhiisuu laala. Gariin namaas wallee Rabbi dhugaa haa godhuu fi waan akka sijaaratii fi waan gartee suusii jedhamu ofirraa muree, guddina kiyyaaf gartee akka mataa kiyya raaseen ciyyee. Jaammoo jenne gara mee amma 98 kana keessatti waan hin dur quraanan beeyne baatiin hin kunne, amma dura baatuma takka chukucheef numaatiin maalesh, inshallah ammallee jalqabuma jirra. Ilaa amata gizee kanatti yoon hin quraanan dubbifne an namaa miti jedhani murtii lafa kaatu ka dur quraanan dubbifne. Ka Rabbiin isa gargaaru, ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر, ka Rabbiin juun laal kana kafeenu dhiirti duuba. Namni duraan quraanii dhibu ka ولقد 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 jiru yoo jiraates bilcheessuun qaba jee. Laalee amma namni والذين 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 nama godha bar quraanni kun akkana si buuta bar. Laal, waan dachii jajalloo gubbaa makiina godheemu akkanuma goggootu barte akkasis lulaa bar, inni beektaa nama dhiisu bar. Duuba aboo quraana kana akkuma gaf gaf godhee na cinqe bilcheessee lash godhuun qaba kajuu yoo jiraates ammuma lafa kaayachuu qaba duuba. Akkanuma godhaame. Hammoo quraana lash godhee jiraate immoo ani haffazuun qaba jechuus ammuma lafa kaa'uu qaba duuba. Hanganarra walitti hin dheerisnu, dubbii wanni quraana Rabbi jabduu hin jirtu duuba. Waliigalle ma waliigalle? Mataa qofa kana ijjettanii nu sinaa duuba wanni isinii dhaamuudhaan. Wanni amma nama akhiru zaman kana itti wal dhibne na'am na'am jee usa duuba. Laan nuti amma kanaami ka jennu duuba. በተግባር waan jenni beeytanii mee? በተግባር waan jenni. Laal, ani bar dhuguman isinii mala lamma isinii kun darajaa takka ga'uu yaatan duuba. Amma biyyi tana keessatti yoo Rabbi fedhe, insha Allah, amata 10 booda ka dhugaa isinirraa ture, amata 10 booda biyyi tun namni qabdu isin kanaa. Kanattu amanaa duuba. Alama dirree dawatu doktooraas nama darajaa fedhe haa ta'u, namni isin barataan isin qabdu eenyu ta'uu deemanii beeytanii isin kana ta'a bar waan isin hin jira bar. Hayaa gaati amma akka darajaa guddoo san geesse quraanarraa qul wallaa sadeen qofa kabeeytu ni akkas ta'uu ni feetaa. Ani bar kaan isin himaa bar jalala odoo isin hin dabarreen jalaa isin himaa bar dafee bar. Nama islaamaa guddaa san taatee hawaasa wakkalee bakka meeqa wal qunnamu taatee guyyaa garii gaafii dhufa. Ati mee islaama islaamummaa qadi wanni kana akkam si jechuu fa'aa mala bakka takka bakka hedduu deemta. Maal beeyta? Diploomaasii taate maal beeyta? Waan Rabbii maal beeyta? Safiira taate biyya takka maal beeyta? Maal beeyta? Waan Rabbii maal beeyta? Kanuma sattaa kana boru bakka biroo jira bara. Haya, muslim bilaa islaam taataa duba, muslim bilaa qur'aan taataa duba. Laal, an kana laal, oduu amriin isin jalaan dulloomne jalaa isinii maallaqa tokko isin irraa fudhatu lafa kanuma kanaami kifiyyaa illa banaza akkana laal jalaa isinii waan booda isin rakkisuu taa'u. Laal, amma namni gurguddatee tattaa'u kun hundi yookaan namni quraana fuudhee akka yaase wahi jee achii butee lambaa bira qabee godhee firraa cufee dhiisa duuba, onneen itti kaatee duuba qara'uu hin danda'u. Ilaa ammatti onneen itti kaatee manguddoo fedhe gaafa daame abbaa guddaa silaa dur quraana bartee akkam maaltu dhagayama jaamne, wallaahi gosa irraa ajaa'ibsan waan amma isin jiru. Laal, jabaadhaa ijoollee, namni quraana hin beekne jiraachuu hin qabu abadan. Maaliif? Asaasni amantii islaamaa quraana kana duuba. Aduwwiin islaamaa yogguma islaama fashalsuu feete quraana fi islaama adda baafte duuba. Akka islaamni quraana hin beekne goote. Maaliif? Burqaa amantii isaaniitu quraana kanarraa. Yoo kanaa fi isaan duydaa garaa walitti tahan, khalaas. Namtichi kun nama qalalawii tokko kan garumaa arge namni of gardee nama san ta'e duuba. Masii galee maalaan laal, quraana duyda duuban dabre kana fuul dura deebisuu qaba. Walii galee waliin gal. Rabbi nu haala gargaaru, inshallah. Gargaaree jira duruu jee duuba. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر, duruu gargaaree jira. Du'aa itti naa jiru. Jechumaaf du'aa godhe malee homaa du'aa itti naa jiru. Waan dhume duuba. Laala, quraana jee laal, wallaahi bakka itti ولو أعلم silaa beeke, eegi eegi, laal, hawwii islaamni barnootaaf qabu. Wallaahi silaa beeke, nama tokko ka Qur'aana narra beekuu jira duniyaa gubbaa jechuu beeke, yaabbatanii bira dhaquun taate bira dhaqeetin irraa baradha jedhu. Inni kun ka sahaabaa keessa nam tokko amma walaqad alima ashaabu Muhammadin, sahaabaan Nabi Muhammad beekee jira jee walii galee, ka Qur'aana irra beeku ana ta'uu irratti jedhu. Namticha kanaan maal jedhe? Namni Qur'aana narra beeku duniyaa tana gubbaa silaa jiraate, gaalli yaabbatanii nama geeyse yaabbadhee dhaqeetin irraa baradha jedhu. Shoo Islaamni hawwii inni barnootaaf qabu. Islaamni ban nuti hawwii barnootaa yoo nama barsiifne malee namni nu barsiisutti hin haajamnu. Bara hawwii barnootaa Islaamaa qaba. Itlubul ilma walaw bissiini jedhanii dur laal akkanaa jira. Siini gaafa san Chaayinaa jechuun siiniin kun laal. Chaayinaan tun gaafa dur biyya Araba irraa fageenya siidha. Taamma gartee namni ganama ka'ee galgala galu sanaa mi bar. Zamana sanitti haa laal fageenya dachii tanarraa ilmii barbaada osoo Chaayinatti illee taate jedhamee misaalli godhame duuba. Gaafa sanitti fageenyi Chaayinaan duniyaa sanirraa fagaatu waan nama ajaa'ibsiisu duuba. Islaamni kana qabna duuba. Maal jedhamas? Ilmii barachuu jechuun minal mahdi ilal lahdi jedhan duuba. Barnoonni eessarraa kaa? Hogga dhalattee haati tee labbaa kanas si qabde sanirraa kaa. Maaliif abbaa abbaa, ummaa ummaa jechuun hunda haadhaan nama barsiisa. Akkanuma kanaami. Asirraa qabnee eessan dhaabbata? Guyyaa lahdii galtee dhaabbata jedha. Wassaañ bakka itti dhaabbatu hin qabu. Jaarsa Keeniyaa kan dhiyoo tana Umamul Muttahida irra dhufee ama 84tti kiflii lama qara'u ni beeytanii dhageessanii? Dhaggeeffatanii? Jaarsi tokko walgahii Umamul Muttahidaan taa'u irratti dhufee waa'ee Afrikaa guddaa hojjetanii maal jedhanii masaakiinummaa tanaa fi waan takka takka waa'ee Afrikaattis of keessaa qabdi wanni suni jaarsi Keeniyaadha. Walgahii san dhagee bara. Qaraatii san keessa wanni na dhibu jeen eenyaa tabari xuruu samarii noo jedhin jaarsa warri qaraasisus barsiisonni wallahi barataa jabaadha. Qaraatiin sanillee bareedduudha, laakiin ispoortii qofaan na dhiba jeetu. Waan ispoortii moo maal jee, maal akkas jedhamu, akkam jee, ispoortii qofaan na dhiba jeetu. Ama 84 kifli meeqara kanan ajaa'ibina, waan ajaa'iban hin qabu. Keenya kanaa irra ajaa'iba. Minal mahdi ila lahdi jee bara. La kana wallaallee jaarsa Keeniyaa san faarsanii bara. Laakiin jaarsi jaba akka duniyaatti nama hamilee qabu duuba. Nama gurraacha mataa gurraachaa kanatti hamilee godhu duuba. Warra gurraacha gartee barnoota irraa ciqilfate kana nama hamilee itti godhu jaarsi jaba dubbiin isaa duuba. Laakiin minal mahdi ila lahdi kana gartee yoo wallaalli xabiyaa Islaamatiin dhawaatna jedha. Lam yakun Abdullah ibn Mas'ud mubaalagan fi maa qaalahu. Abdullah ibn Mas'ud yoggaa kana jiru waa gartee daangaa dabreetii mitii jee, dubbuma sirrii jee. Fahaadha Umar bin Khattaab gaaf tokko ummata imaltuu takka safara yaa'an itti dhufe jan. Halkanii yeroon hajjiidha, halkan dukkanaa, walleeylu mukhayyamuun, halkan dukkanaa namni waliin argu duuba karaa yaa'an. Ummata tokko kaa yaa'u imaltuu kottee fardaati fi kanaan ni beeytaami imaltuu yaatu akka dhufan harkan oduma yaa'an karaa waliif fide. Umar faanis hajjiyyaa amma jarri kun hajjiyyaa hogga waliin dhufan. Orma kana keessa Abdallah ibn Mas'uudii jira, orma gamanaa keessa Umarii jira. Biyya biyyaayi harumaa waliif fide malee duuba aggaataamii waan nyaata kan jiru waanuma akkasiiti duuba, akkanuma malee niyyaanii miti duuba. Mee Umar nama isa bira jiru tokkoon jara kanatti lallabii moo warra isaati jiin jeeni barka dukkanaa bar wal arga, namni xilaata ta'us waliin beeku bar jennaan aboo itti lallabee min ayna alqawm, aboo warra isaati jeeni bar lallabee. Ka Umar bira jiru kun eenyu deebisaa kenne? Abdallah ibn Mas'uudi kenne. Afaan kitaaba malee hin dubbatu yoo haasa'uu fedhe. Ammeen afaan kitaabatiin malee haasa'u yoo jees afaanuma kitaabatiin haasa'u duuba. Aboo warra eessaati, eessarraa jennaan min alfajji alamiiq jeen jedhuuba. Laal amma Quraanni ya'tuuna min fajjin amiiq hin jenne yookiin nama kaafatte min alfajji alamiiq jee karaa fagoo jechumaatu haay wayita akka nu qabatte haya. Faqaala Umaru ayna turiiduun, eeysan yaatan jeeni bar. Faqaala ila albeyti alatiiq jeen duuba. Afaan kitaabatiin dubbata beeyte. Min alfajji alamiiq ila albeyti alatiiq jeen wayita akka nu qabatte uma jaboo bar. Faqaala Umaru inna fiihim lacaaliman, nama aalimaa jara kana keessa jira jedhuba. Namni akkanuma wal beekaa beeyta lama jalaan. Umar yoggaa deebisaa lamaan kana arge jara kana keessa nama aalima bulbulaa jira jedhu. Mee nama tokkoon itti lallabiiti Quraana keessaa kamtu irra guddaadha jeen duuba. Hada su'aal. Aboo namtichi lallabeetuma ayyul Quraani aadam yee jamaato Quraana keessaa kamtu irra guddaadha jeen, ayaanni irra kabajaa guddaa qabu. Faqaala Abdullahi amma ooyiruma isaa gaafatanii beeyta, ooyiruma isaa dhufanii bar. Bakkuma inni dalagaatti qabu barbaada. Allahu laa ilaaha illaa huwa alhayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatu walaa nawm jeen. A'zamu aayaa fi kitaabillah aayata kana jeen duuba. Haay way ajaa'ib. Ammas meettuma lallabi jeen ayyul quraani ahkam. Quraana irraa kan ma'anan isaa dirreedha jeen duuba. Kamaana waa hedduuf keessaa qabu. قال إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى. كان آية نقول أجمع آية في كتاب الآيات إرجاه دوف كيسا وليك أبا تجمع القرآن كيسا. إن الله يأمر بالعدل، عدل جتونا ملا شوف حق دلقوا كجال، إحسان طلع أولو كجال، لا وإيتاء ذي القربى أنا في تفكنو. أما خنا كيس غير آيات خنا كيسا آيات وميكا وليك أبا تجمع القرآن كيسا يا خنا جه كرهين عمر نجي نماز مي ملي بو تلالبي مي آيات القرآن كيسا خمتو ها تكو في قدو هندا ولي حقاره وف كيسا كما جين جبو دبلكم كمالكم هاجنو آيات القرآن كيسا كمالكم نوي مجين جبو خوا هندا وف كيسا كما فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. نمني واتي كو تكدلغي خيري لا ذرة وانجن مال جتنين وان ذرة جني عالم عربت أما ذرة يوجان وان تكتيوم ميشالا لما لي تكيني درجة سني قد جان أبدا نمني أرجون دي جني دوا سني ذرة جني دوا هلا أما زمان خلاص دور ذرة يوجان ميتي دي كيش ده كده سني ذرة جني نمني هنگا هذا لقي خيري ثواب لركن نمني هنگا هذا لقي شري تقافة خانا أجمع آية في كتاب الله جن دوا وان خيري ثواب بزره يوجا خانا عمر مي ومس أجائب ملت ولا لبيجي أبو أي آية أخوف ما آيات القرآن خيزة خمد الرمى صلاة جين دوبا جنان. قال عبد الله